Dubbii miila bakar. Okkoinnaan hin goomtuu shaggooyyeen gaariidha. Dhiinnee firraa baafnaa wanni tun jaariidha. Jette hawwisoon sirba jaalattu jaalachuu daran weedduun hangam takka akkatti lubbuudhaa hoggaa himtu. Abaluwaa sirbaa jechuun ammoo dachi dhiituu isaa qofaa miti. Sagalee qabaachuu daranillee waan je'ee alalaasu itti qabaachuu isaati. Gariin ammaas tan galgala je'e osoo irran deebine itti buluu isaatiin daran beekama. Gaafana keessumaa yaatii eessa harkatee jedhama. Deebisaanis takkaa fi gabaabduudha. Goda wanjiiti. Gonni wanjii kun eessa laata? Abba gaafu. Hin jiru akkan jenne kan naannawa hundaatuu yoo gaafatan naannawuma isaasan akka ta'e hima. Tanaafuu gonni wanjii bakki jiru gaa qalbii hawwisoo keessaa jechuudhaatu irra dhiyaata. Eegaa akkuun walaloo tan goda wanjiitii madditus wanni isiin baaftu wahi jaarii baanan san qofa. Namni maal fakkaata jennaan jiruu isaati jedhama. Jiruun sun maal akka fakkaattus ni himti haaweedduun. Dadarii fi darruu jidduu tanaan lafa, guntutaa fi laphee jidduu tanaan rafa. Jaawallisaan oborraadhaatis lafa isaa tan qotee ittiin buluu fi niitii isaa tan ammatee wajjiin bulu hoggaa faarfatu. Yaa mudhii buleedhaa wirtuu makkanniisaa je'e kunis darruurraa xiqqoo achi siqee. Yaa mudhii buleedhaa wirtuu makkanniisaa wayyaa mudhii sonsaa yaa mootii kanniisaa leeyman biyyoo makkaa ulee harooreessaa nuural eenii baanan tan jannata keessaa tun tan ammaan duraati. Ar'ammoota biraati. Dadarii daaddiftaa mudhii buleedhaati. Ta durii walliftaa mudhii uleedhaati. Tana qofaa miti. Gaashanyichi dhufee hafoon jiraa nyaatu. Binii kofoodhaa hagaraa jabaatu. Malkanyichi dhufee hamataa moluudha. Afaan saan beeynu simaa baluudha. Akkin dhufne hin jiru simaa baluun dhufte. Akkin hafne hin jiru bultuun buluun hafte. Hambahe baasaa tan buute balaadha. Sima gayyaa goyta subaan allaadha. Hedduu tan biraatis. Hundinuu ja'amuun ammoo badheessuma dabre kanaasi. Maaliifiin hin oolamtu dubbiin akkana. Waraanni Minilik hanganna 8 booda arsii cabsee hawaas tarkaanfate ona ituu if booda aansee oborraa eega seene onkololeessa birraa kanaa wajjin ji'a 6 lakkaawwachuu isaati. Dadarii fi darruu jidduu tanaan lafaan oborraan baantus ammaas ta'uu lafti lafummaa isii lakkisuu baattullee kan irra jiru ammoo isaanii miti. Waraana Minilik. Gooroon mudhii buleedhaatis achi as ganda oborrichaatii miti. Qubsuma waraanaa saniifuu wirtuu ajajaati. Bakka ajajaan waraana sanii taa'u. Tanaaf jecha ture akka dhufanitti ganda naannawa sanii hundaa'uu haasanii warra maaliif je'e walitti qabanii akka gabroodhaatti jirmaan feeddaguun isaanii. Mudhii bulee jechuun haftee mudhii ulee jechuunis achi asi. Qubsumti waraana sanii mudhii buleerraa hamma dhagatuulii dadarii fi laggeen maddii lamaanii jidduudha. Ilaaloon guddoon isaaniitis takka gaara obbii kan dadar gubbaati. Tan lamadaa baroodaa tulluu haadha elmootii fi tuun ammaas gaara gondolaati. Naannawa hamma kana waraanni halkanii fi guyyaa keessa yaa'eeti loon qalachaa ashiitaa murachaadhaatii fi gaaguraas ulachaa akka fedhe itti tatta'a. Abbaan lacceelloo kan akka tasaatti isaan harka bu'ees tasaa imaanata. Hamma duraallee hundallee ta'uu baatan gariin isaanii qotee bulaa naannawa san keessatti harkatan eega akka wadalaatti fe'achaa oolan boodallee taatu galgala lakkisuudha turan. Booda tana ammoo hatti dhaqu malee ha'as deebi'uun jiru. Haamidoo qalacaadhaatii fi yuyyaa waariyoofaanis warra haala kanaan dhaqee osoo hin deebi'in achitti hafe keessaayi. Raaree roobaa laxeedhaatii fi aammee guutuufaan qoraan fotteessaa oolanillee galgala lakkifamanii dacha'uu isaanii garraani Yoo akii namaa banamuu baatte boolla haadhatanii waan bakka baqatanitti sooratan laallachuudhaaf jecha burqaa machallaarraa ol bahan. Warra boolluma ifii hatachuudhaaf dhaqee achumaan cilee bishaan buute tahe qofa osoo hin tahin warri isaan kana iyyaafachuudhaaf jala dhaqee achumaan faana re'ee ugaadeen tahes hamman qabu. Akki kun dhufuun ammoo eega namtichi xocheen adda guddatu kan funyaan akka qottorruu laakkamaatti dhaabbatu kan hundi isaaniituu akka wayiitti sodaatan kan hoggaa inni dhufe lafaa ori'anii hoggaa itti dhaqan ammaas akka waaqaatti dullataniif tokko dhufe asi. Akka ashkartichi haamidoofaa hojjechiisu kan afaan Oromoo dubbatu tokko guyyaa tokko hoggaa bishaan waraabsisu odeesseefitti namtichi mooticha jara kanaatu adeera ta'aafi Iraas Mokonnin ta'uusaati. Manni haamidoo qalacaadhaatii fi guyyaa waariyoofaan mudhii buleedhaatti jaarutti jiran kunis mataskaana tahuu eegas beekan. Mataskaana jechuun maal akka ta'e achiin dura beekuu baatanillee masgiida kiristaanaa kan amaarri ittiin waaqeffatu taachaa gaafa subatan. Jarri qoloo dhadheertuu uffatee dhooytuu goblateetii fi matattiis maratee yaa'u kan waan mataskaanatti ittiin waaqeffatan san fidee Raas Mokonninii wajjiin dhufe sunis akka hamidoon faan hubatanitti sheekotii kiristaanaa yoo'aahu qaalluu amaaraa ta'uu isaaniiti. Jara kanalleedhaatu lash ja'aa fi namticha baanan kana ulfeessuu keessa. Akkuun ashkaraa dilas jaalatanii kabajanillee haamidoon faan ammoo warra isaan hojjechiisu kan hoggaa isaan akka dadhabanii tattahan hunda akka wadala ergisaadhaatti jirma kaa'u sanirrallee namticha kana jibban. Kan seene tokkolleen akka achi hin deebine kan ajaja baase isa waan ta'eef. Raas Mokonnin ajaja akkanaa dabarsuun isaatis eega Amiir Abdullaahi fi Oromoota afuran qallootiif dhaamsi ergame asi. Ammaan dura deebisaan dhufuuf baattullee eega dinniinaman qophaa'uun isaanii waan hin oolleef akka qarqartuun isaanii humna waraanaa duraan bassaasne eeggannaa godhuudhaaf. Eegmee qofa osoo hin tahin gama isaaniitiinis miilli bassaasaa addaan citeen beeku. Keessaawuu jidduu tanafaa hoggaa mataa waliin baanii fi bakka hammi hoogganootii itti wal harkatan hundattis wanni wal gaggaafatan tanuma. Dilbata tokko Raas Mokonnin osoo miila diriiffachaa qubsuma daawwatu mataskaana haamidoonfaan maragutti jiran kanaas laaleeti gamanaa fi gamas dooyaarra daddeebi'aa turee dhagaa tokkorra gattaa'ee kitaaba tokko eegu seene. Waardiyootni qawwee dhadheertuu fafannifatee jala yaa'us maddii afuraniin irraa faffagaataniiti naannawa to'achuu seenan. Tanaa fi tana jidduudha tokko dhufee eega marraa sadii lash je'eef booda fuula isaa dura dhaabbatee haasoysiisuudha seene. Haamidoon horofa dhiitaadhaati duubaa mil'achaa sasseeqa. Kunis gabaabuma akka kaaniiti. Hombortaa dheeraa qabdoon isaa willee makarajaadhaa gaggeessuu itti tuqeeti. Waraansilleedhaan mudhii shalabgatee hazaraa dheertuu takkaas lafa diree dhaabbata. Qeeydii inni daddeebisee matan marate hombortaa hoome dhaabbatu kan mudhii shalabgoonaan achii gadiin baq je'e kanaa fi hazaraan lafa dhaabbattuus walirratti kan duubaa laaleef gabaabina isaatii wajjiin namtichi dhugumattuu tiiticha miila boodaatiin ol ka'ee dhaabbatu fakkaata. Osoo haamidoon dhaabaa dhaabbata namtichaa mimil'achaa hofluu baatullee horofa keessa dhaabbatee sasseequuti. Walde! Je'een Raas Mokonnin kitaaba isaa walitti dachaafachaa ol godhate. Itti aanseeti. Oduun addis maal jira? Je'een ammaas. Jechuun? Walda Gabreetu deebisee gaafata. Maal sallaayin keeti marrajaa fidee qaba? Raas Mokonnin itti aansee. Sallaayillee samoonii kana addis kan fidee hin jiru garuu talaalaakiin dabdaabbee qabee gara Amiir Abdullaa deemee sani ምናልባት አጀሶ ባተን መረጃ ጋር ፊዳ ጀነት ተስፋ ጎና Je'een Walda Gabreenis. እሰማ ደቢሰን ገማ ኬኛ ኤርገን ጀቴት Raas Mokonnin. ታኡ ደንዳ አጀሶ ባተን ግን Sila isaan marrajaa gaarii fiduu danda'a. Garuu namichi taammaanyidha. Akkaabaabii kanaafis baayitawaarii hin ta'u. Afaanis hin dubbata. Walda Gabreedha. Amma malsii gaarii argannaa jettee yaadda? Raas Mokonniiniitu gaafata. Yiliq jara gallaa kanaa malee Amir Abdullaa chiggirii guddaa uumaa jedhee xirixxaaree hin qabu. Walda Gabreen hoggaa deebisu. Ewwiriin shaffatee echaa ga'a jechuu keeti. Raas Mokonnin hofla tuffii tokko if keessa babarbaaddachaa. Ec taalbaan tancaacee muqaccaa tokkoon jedhumin. Walda Gabreenis hofla dhayixaa tokko wajjin. Ani kan jedhu jara gallaa kanaa wajjin dubbatanii galabbaxani jettee hin shakkitu. Raas Mokonnin. Waan tokko kan beekuu jira. Jechaa itti fufeeti. Jara gallaa kanaan injiru simimminat waliin. Je'e Walda Gabreen Amiir Abdullaahii fi Raabaa Doorii baanee. Mata lole Raas Mokonninis. Itti aanseeti. Hulattanyaa isaan ofii isaanis akka nuti sodaan san miti walitti tibibbirii dilasii hin qabani. Je'e ammaas Walda Gabreen Oromoota baane. Lama damataa raaseeti. Essummaa andinnatiif tibibbirii akka hin qabne gilxidha. Nutis kan nu gargaare kanuma. Gaafa walloon abbootii keenyaan waraanu shawaan inaaggaznee malee innaa raas gobanaan arsii waraanus booranaas ta'ee utuu indullee malee akka jagninneeti isaaniif bizaati isaaniif fardaanis dulaa beekuu isaan eenyu danda'a jetta anta? Je'e Raas Mokonnin. Itti aansee. Utus taanaan? Je'eeti. Ohoho. Jechaa use Raas Mokonnin akka adeerri Minilik daargeen yaayyaa Alii Sireetiin itti caphee fi akka muceen Charnat itti mancaase yaadachaa. Mataa lulaatii caqasa Walda Gabreenis wanni Raas Mokonnin ji'u dhugaataachaa raggaasisuu daran ituu maqaa dhooynaan ifii isaatiifis akka itti saaroobaa diidaniinnitti itti galaaseef yaadachaa. Titqi isaanii aynati akkam jedhan? Raas Mokonniniitu gaafata. Fagoo yaanni dhaqee ijji dhaqqabuu baattullee. Jechaa halaala daawwachaa tureeti. Abeet. Je'e Walda Gabreen akka nama shilim je'ee dammaqu tokkootti. Takkittii seeqeeti. Ayizooh. Je'eeni Raas Mokonninis ji'a jahaan duratti duulli inni hoogganu caphee deebi'uun osoo qaanfachiiftuu gurra daran maqaa itti dhabuu isaatiinis daran if bir'achuun isaa galteefi. Tanaa fi tana jidduu waan Raas Mokonnin gaafate san yaadateeti. Warri gallaadis farda isaaniif bizaati isaaniif du'aa beekuu dabuu isaanii malee akkuma arsiif itoo sanii titqi isaanii yaa'u xooriif goraadee kanumadha. Je'eeni Walda Gabreenis if bir'achuun irraa mul'attullee if jajjabeessaa. Adarees. Je'eeni ammaas Raas Mokonnin itti aansee. Amir Abdullaa xamanjaa xiqqoo jira. Madfis kan tawassane arabirraa kan hafe jira jedhani nama sadi naggaadee fakkaatanii akka sallalan ergan jira ni eegnaame. Tan jettu deebisee fi Walda Gabreenis. Gallaa naannawa kana keessaa nama cawaa hin arganne. Ni gaafate ammaas Raas Mokonnin. Gallaan cawaa qabaa jettani. Je'eeni Walda Gabreen hofla kijibaa tokko wajjin. Walde gobanaan sindagaynaanta. Je'eeni Raas Mokonninis hofla qishnaa tokko itti ida'achaa. Gobanaan immaa karaa tokkoon kiristaanaa karaa kaaninis baalamuwaal beeta mangist ta'ee jira isamma. Hoggaa Walda Gabreen ju'u. Karaa kaaniin immoo warra isaan wajjin walta qoraarraxee jira amma immoo. Tan jettuu itti ida'ee fi Raas Mokonninis. Kan sin garramu immoo anaaf sin ol Gobanaa jibbani koo. Itus ta'e Arsii keessaas akkaan arge. Je'eeti. Maal jedhe seetan namicha mucee akka awree nama nyaatu sana. Je'e Walda Gabreen hidhii nyaachaa. Hofla ciche Raas Mokonninis gurra Walda Gabree mimil'achaa. Wajjiin koflu seene Walda Gabreenis gulula isaa mataarra tottolfachaa. Eshi maal jedhe jette? Je'eeni Raas Mokonnin ammaas waan muceen je'een san dhagayuu fedhe. Aw maal jedhe seetan anta muce ati mala baasuu kana difte gaafa nuti kottuu jennee sif ergine duftee taanaan har'a ati akkuma Raas Gobanaa kaabbaa uffattee turte jennaan maal jedhe seetan taratti gaallaa tokko taarrate Gobanaan bakka itti badee warra sihaa hin jedhu seetani. Jeeni Walda Gabreen mataa if qaqqabachaa. Tanaa fi tana jidduudha dhaamsi wahii dhufuu dhagayanii gama daasaa waliin dacha'an isaan lachuu dhaamsa akkam akka ta'e wal gaggaafachaa. Amma